Qad khasira alladhiina kadhabuu, qad khasira dhugaan kasaaran. Alladhiina isaanowwan kadhabuu bilba'asii yawma alqiyaama, warri gartee kaafamiinsa kijibsiise. Kadhabuu biliqaa'i illaahi, kadhabuu bilba'asii, kaafamiinsa kijibsiise, qunnamtii Rabbii gartee Rabbitti gartee fuula Rabbii duraan dhaabbadhaa gartee kijibsiise. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى جبر. أما من خاف مقام ربه، fuula Rabbii kiyya duraan dhaabbadhee Rabbiin kiyya eegaan du'e na hisaaba jee namni sodaate, ونهى النفس عن الهوى, lubbuu isaa tana fedhinnaa irraa dhoorke. Fedhinnaa lubbuun nu alaaku jira, fedhinnaa nasbiyyaa teenyaan nu alaaku jira, nu balleessu jira. فإن الجنة هي المأوى, jannanni mana isaati, booddee isaati. Galee? إذن شرط من شروط دخول الجنة مخالفة الهوى. Hawaa lubbuu teetii khilaafuu qabda jannata seenuuf. Akkanumatti hin jirtu abbaa. Laffaatee maal jettee A fiddee, A plus fiddee, ammaa B fiddee, maal fiddee, ammaa kuftaa, ammaa dabarta. Lakkuma laffaatii teetiin. حتى إذا جاءتهم الساعة, sa'aan qiyaamaa waytatti dhufte, بغتة أي فجأة, dingatat, قالوا waan jaan: يا حسرتنا على ما فرطنا فيها. Kana kuno dalagaan teenya laaladhu. Wayta gartee oduma fiinu, oduma moobaayilii irra yeroo teenya finnu, oduma bikka bashannanaa yeroo teenya finnu, oduma gamaa gamanatti yeroo teenya, umriin teenya oduma deemtu, namtichi amata 60 duniyaa tanarra taa'e, 70 taa'e, 50 taa'e, wayta malaayikaan dhuftee ruu irraa baaftu, رب ارجعوني, wi yaa Rabbi takka nu deebisa. Maal goota? Ni akaaffattamoo, ni dalagattamoo, kaampaanii dalayte? لعلي أعمل عملا صالحا فيما تركت. Namtichi amata 60 maan dalagin yoo Rabbiin ichi deebise maal dalaguu deema? Maal dalaguu deema? Yaa ikhwaani, dhaggeeffadhu mee. حتى إذا جاءتهم الساعة, wayta gartee حتى إذا جاءتهم الساعة فجأة من غير سابق علم, wayta beeke duuba gartee, قالوا waan jaan من شدة الندم, sheenaa jabeenya gartee dubbii sheenawurraa, يا للحسرتنا jaan duuba, يا حسرتنا, wayyaa خيبتنا, wayyaa hongoo teenya, wayyaa sheenaa teenya jaan. Baasaa boo, baasaa ruuhii teessan dib godhati gooti malaayikaan tumaa jechuu. Baasi ruuhii tee, أخرجوا أنفسكم, maal godhu turtan isin? Dib wayta godhan, كنا مستضعفين, bara akkana nu gabroomsanii, akkana nu godhanii, salaata nutti hin dhiisanii, azaanni hin jiru, maarreedha us. ألم تك أرض الله واسعة, lafti Rabbii bal'oomi bow. Baasi hoo, baasi enne ruuhii tee baasi. Keezii ati gartee ati asii dhiyeeffattu hin jirtu. Malaayikaan gizee ruuhii irraa baaftu dib godhaa jechu, tumaa tumaa ruuhii hoyta irraa baaftu. Maal godhu turtan duniyaa irratti jedhanii yoo gaafatan, كنا مستضعفين, salaata nutti hin dhiisan, kunoo akkana akkana us. Lafti Rabbii bal'oomi, yoo asii salaata isin dhorkan bikka biraan deemtu. Dib baasi jenne boruu hiite, baasi, baasi. Akkana kunoo gartee قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله, قد خسر dhugaan kasaaran, dhugaan hongawan, الذين كذبوا warri kijibse, بالبعث, بلقاء الله هو البعث يوم القيامة, fuula Rabbii dura gartee dhaabbattu. حتى إذا جاءتهم, wayta isaanitti dhufte, من شدة الندم الساعة, خلاص, deadline, expire date isaa wayta dhufte, wayta ملك الموت dhufe, قل يتوفاكم ملك الموت. Sigale قل يتوفاكم ملك الموت dhuftee wayta ruu irraa baaftu, achii duuba gartee يا حسرتنا ajaan duuba gartee, بغتة, dingatatti sii makiinaa akka ajaa'ibaa ari'u sii qoonqoo nyaachuu jiru fe'amtee duuta. Namni dulloomeetuma du'aa yaaddaa miti. Dulloomtee asitti maal jettee, biyya alaa dalagattee, maal jettee, biyya galtee, akkasin masgiida ijaartee, tasbiira qabattee, akkasin Rabbi gabbarta. Akkasin jaam iblis. Akkasin jaabar. Akkasin jaabar. Ee, ati woo ganaa mi'a ganaa ganaa biyyatti gartee tabiraa fuutee, jaartiis fuutee, maal jettee, sigalee dalagattee, maal jettee, خلاص, nagayaan masgiida xiqqaa tokko ijaartee teessee ulii ibaadaa gootu. Amma immoo ofi maal ganaa bar umriin ta'e yookaan fagaattee ama 30 yoo taate, 40 ta'e, meeqaa si hafame? Uummanni maamma gartee 63 irraa hanga gartee 70 irra yoo ta'e, ati ganaa ama 20 qabda. Ama 20 jechuun taphaa miti. So يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا, زخرف القول jecha faaya babbareedaa tana gartee gurra guura ibliis. Ibliisii waa itti godhaa bar. Way ati bootis ajaa'iba, nama ajaa'ibaati. Ati gana umriin teetuu gana nyaanni ati nyaattus akkana si galee, lifeiin ati keessa jirtu bareeddu. Kanaafuu umriin tee dheertuudha, hin yaaddawin. Ati immoo waan gootu godhu. Akkanatti jetta bata kolkoloo si galee. Qaaluu waan jaan: yaa hasratanaa, wayaa sheenaa teenya, calaa maa farraxnaa fiihaa. Allah, subhaan Allah, subhaan Allah. Waan jau Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: calaa maa farraxnaa fi lhayaati الدنيا على الآمال وعلى الدار الآخرة. على ما فرطنaan tun tafriixa, waan balleeysine, umrii teenya tatti taphanne, dilii dalaguu turre duniyaa irratti, aakhiraa kan qophaawin. على ما فرطنا, subhaan Allah, هذا هو التفريط. على ما فرطnaan tun duuba dubbii jabdu aya. Duuba على ما فرطنا wayta ja'an kana, رب العزة والجلال maal ja'an duuba gartee? وهم يحملون wayta ja'u على ما فرطنا، قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وأصروا على هذا التكذيب. تفريطni gartee isaan godhan, على ما فرطnaan gartee badii hamtuu, gartee takkaa kheyriin dalagin jechu, kheyrii takkan dalagin. Way timeii teenyatti taphannee, umrii teenyatti taphannee, way jiruu teenya, way khasaaraa abaluu nu taphate. على ما فرطنا galee, subhaan Allah, khasaaraa badduu, khasaaraa hamtuu, tafriixa gartee waan ja'uun duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala way jiruu teenyatti taphanne wayta isaan ja'an. وهم يحملون أوزارهم jee Rabbiin. وهم والحال هم يحملون خبعة أوزارهم، أي dilii isaanii، ألا ساء ما يزرون. Gartee aayata biraatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala jedhu: وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم. ظهور maaliif duuda kana irraa dubbate Rabbiin? Mataarra waa kaayattee deemuu hin dandeessu, balanceii eeggachuu hin dandeessu. Sigalee? ولا تجعل الدنيا فوق رأسك. Duniyaa tana mataarra hin kaayyatin. Namni duniyaa tana mataarra kaaye, qalbii keessa kaaye, deemuu hin danda'u. Duniyaan akkam si gooti beektaa? Duniyaan gizee ati mataarra kaayyatte balanceii eeggachuu hin dandeessu. Ba'aa gizee mataarra kaayyatte balanceiin tarra gamas uute, tarra gamana siin deemti, tarra gamas siin deemti. Duniyaallee ولا تجعل الدنيا فوق رأسك. Duniyaa mataa kee irratti hin kaayatin. Duniyaa qalbii tee keessa hin kaayin. Hin kaayin. Mataa gubbaas hin kaayyatin, qalbii keessaas hin kaayatin. Zaabarra yoo duniyaa jaalattee ni kasaarta. Tara taggamas fiida. Tara taggamana fiida. Salaataan dhaqqabdu. Si galee, aboo koo salaat. Aboo koo akkana ta'e. Si galee? من أكبر الخسارة. Waan jau Rabbiin: وهم يحملون، قالوا يا حسرتنا، ويا شيناتين، على ما فرطنا فيها في دار الدنيا. Way timeii teenya taphanne, umrii teenya taphanne, sigalee, haraam dalaguu turre, oduma gartee haraam jala fiiguu sanirra du'e. Sigalee? وهم isaan kun يحملون أوزارهم, baatanii deeman ba'aa isaanii. Eessarratti? على ظهورهم. Duyda kanaa qacoollo ba'aa qabata. على ظهورهم, duyda gubbaa fiddi kintaala meeqa gartee akkana jechaa deemtan. Sigalee? على ظهورهم, duyda kanaa qacoollo baata saniif duyda irraa dubbatee jaa warri gariin. Sigalee? Rabbi subhaana taala idan: ألا ساء ما يزرون. Yaaboo waa hammaattee ba'aan isaan deemaniin. Subhaan Allah, ba'uma nuti yaanuun laaladhu mee. Waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaaf tokko sahabaa oli qabee: أتدرون من المفلس? jee. Aboo deegaa namaa, miskiina namaa ni beeytanii jee gaafate. Hoy, ni beeyna yaa Rasuulallah. Miskiina namaa nama maallaqa hin qabne, nama mana hin qabne, nama jaartii hin qabne, ilmaan hin qabne, maallaqa hin qabne, kana jedhaniin. Ayii jee, yaa'o dhagayaa jeen. المفلس jeen: من يأتي يوم القيامة بحسنات كالجبال. Nama gartee gaafa qiyaamaa hasanaa gaara guddaa guddaa ge'u gartee firra kaayee dhufu, soomana isaa, salaata isaa, hajjii isaa, sadaqaa isaa, maal isaa. Kun eenyu? Kun nama muslimaa baanna abbaa ka duniyaa irra dalagate. Dhaggeeffadhu abbaa, ati ka dhiiga namaa gannaqu, ati ka namaa arrabsu, ati ka gosa cufaa arrabsu, dhaggeeffadhu ijoollotti sii ka dadhabne, ka shanyii namaa gad fuudhee xulug godhu, ka kutaa namaa gad fuudhee xulug godhu. Anta muflis yawma alqiyaama, miskiina namaa, deegaa namaa. Waan jee duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi dilaa hasanaa tana fe'atee dhufee, waqad shatama haadha wa daraba haadha wa safaka dama haadha wa akala maala haadha, kana horii isaan nyaata, kana dhiiga gad naqe, kana ni arrabsa, kana ni tume, kana akkana godhe, kana ni zallame. Ala warri inni akkana godhe kun laa salfiin dhaabbatan. Yaa Rabbi, hoo maal barbaaddan? Nu arrabse nuti. Amma maal barbaaddan? Dhiiga kiyya gad naqe, horii kiyya saame. Hiree, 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 hiree. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warri uummanni hin dhiyaatu bargana. Akka nama gartee sukkara qabaleedhaa fudhatuu dur takka nagarre. Ilaa agama si dhaabbatanii hiree hiree wayita dhumatte, aboo gaa gurbaa hasanaa isaa finne, humaan qabu, yaa Rabbi nuti irraa nuu fuudhi. Dilii isaanii fuudhee isarra fe'ee, faxuriya finnaar. Miskiinni namaa akkanaan jiru jedhuba. Akkana keessa jira nuti imma. Ta nuti imma keessa jirru tan. Tanaaf ati keessa jirru tana. Aba. Tana gartee kasaaraa hamtuu. Wahum yahmiluuna awzaarahum ay athaamahum, wahum isaan kun yahmiluuna baatanii deeman, awzaarahum dilii isaanii. Laaladhu, ka dilii isaa fe'atuu fi ka kheyrii fe'ate sitti himne. Ka kheyrii fe'atees jalaan bahu. Maaliin arraba kana jalaan baane? Takkaa nuti gosa namaa akka jiru arrabsinaa, dhiiga namaa gannayinaa, horii namaa saamnaa, nama zallamnaa. Si galee? Ka maal fe'atee dhufe gaafa qiyaamaa? Ka hasanaa gaarii isaa fe'atee dhufe. Kun immoo warri gartee wahum yaamiluuna awzaarahum dilii isaanii fe'atanii dhufan, alaa zuhuurihim duyda isaanii gubbatti. Dilii gartee dilii isaanii duydarra fe'atanii dhufan. Alaa dammaqaa, saa'a maa yaziruuna. Aboo wanni isaan ba'atanii deemantu waa hammaatte. Subhaanallah. Wahum yahmiluuna awzaarahum alaa zuhuurihim, alaa saa'a maa yahmiluun. Aboo wanni isaan baatanii deemanii waa hammaatte. Galee kasaaraa hamtuu jechuudha. Kasaaraa hamtuu, kasaaraa badduu. Aya. Eegasii waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala: wama alhayaatu dunyaa illaa la'ibun wa lahwun. Aboo yaa jarana, jiruun duniyaa tun, wama alhayaatu duniyaa, aboo jiruun duniyaa tun hin taane yaa jarana. وليست الحياة الدنيا التي تركت سيقale tarkanuuna ilayhaa. Aboo jiruun duniyaa ta isin akkanatti irra ciiftan, ta isin akkana ciqilfattaniif tun, jiruun duniyaa ta isin akkana arraba baaftanii jala fiidan tun hee illaa la'ibun tapha, wa guruurun daguu, illaa la'ibun tapha, walahwun daguu, si daguu, tapha joollee gartee ganama mana jaartee mana tattaphatanii ijaaranii deebi'anii diigan. Jiruun duniyaa tana yaa jara keenya. Ifittiin taphatina siin jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ifittiin taphatin. ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. ولا تغرنكم الحياة الدنيا، أبو جرون دنيا سنين دقين أبو غرتي، ولا يغرنكم بالله الغرور، شيطان سنين دقين. دنيا اتدامتي، شيطان اتدامي، نفسيا لبو اتدامتي. ألا جرس دين كان خطري خطري أدوين المنما. Number 1 إبليس، number 2 لبوتين، number 3 دنيا. Sadeentu yoo bika takka argamte akkam gaa yaa abba? Wallaahi khasaaraa ajaa'ibaati. Jara kanaa tara takka tara takka, kaan gamana nu darba, kaan gamas darba, kaan gamana nu as deebisa. Akkana nu taphatan, akkana nu taphatan. Aduwwuka adawwiin tee number oneitti ibliis, duniyaa, lubbuu ta'e, nafsiyyaa. Hanga kana adawwummatti osoo beeyne si galee? Tanaaf Rabbiin: wamal hayaatu duniyaa, aboo jiruun duniyaa tun hin taane illaa laa'ibun tapha, walaahwun dagu, meeshaa nama daydu, meeshaa daguu. Wala daaru laakhiratu, aboo ganda aakhiraatu, khayrun lilladiina yattaquun. Kana jaa Rabbiin, aboo ganda aakhiraatu irra caala nama Rabbi sodaatuuf. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa walaakhiratu khayru wa abqaa. Eenyu ka jee? Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa jaabar, aboo jiruu duniyaa filattan, walaakhiratu khayrun wa abqaa, aakhiraatu khayrun caala, wa abqaa haftullee. Duniyaa dhumattuu tana ta dhiiftee deemtu, billionaire yoo taate qabrii si wajjin seenu. Billionaireri fooqii yoo qabaattee fooqiin qabrii si wajjin seentu. Walimaa daamaan dalaganne khayrii? Billaa aleeka, duniyaa Rabbi si kanne tana maa khayriitiin dalaganne? Duniyaa Rabbi si kanne tana maa fasaadatti dalayta? Bashannana jettee gartee bilij dirgimiidhaan maa sobamta? Egaa wallisaa taa'ee gartee sii faarsee. Horii kee faarsee si maqaa kee gaafatee si faarsu kana. Egaa imtihaana maaf goota, maaf mokkorta? Billaa aleek. Yaa jaarsa gartee afaan qabrii jiru, yaa dargaggeessa, namayyuu afaan qabrii jira. Keessaafuu namni gartee dulloomee, namni manguddoo taa'ee silaa zikrii godhee gartee waa hundi jiru gizee gartee waan hin taane badi waan hin taane dalage hedduu nama naasisa, hedduu nama gaddisiisa. Akbaru khasaaraa bikka silaa taa'ee ibaadaa godhuu qaba jiraa jechuudha, wayita san jira. Wamal hayaatu duniyaa, jiruun duniyaa tun hin taane illaa lahwun, illaa lacibun, tapha, walahwun, alguruur, daguu, meeshaa daguuti. Wala daaru laakhiratu, ganda aakhiraatu, khayrun, caala. Wala daaru laakhiratu, ganda aakhiraatu, yaa ergamaa kiyya, khayrun, caala, lilladhiina yattaquuna, warra Rabbi sodaatuuf. Warra Rabbi sodaanneef immoo addunyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Hadiis sayyaati akkas jee Rasuula Islaami: addunyaa sijnul mu'min, duniyaan mana hidhaa nama mu'minaati, wa jannatul kaafir, kaafiraaf immoo jannata. Namni jannata keessa jiru waan cufa nyaata gamaa gamanaa. Kaafirri duniyaa irra jiru kuni haraamii, kuni halaalii, maaliif garagalcha? Sigalee sijnul mu'min jechuunoo mu'minaaf mana hidhaati jechuunoo kuni haraamii, kuni haraamii, qoree achi jettee gamaa gamana suuta fira halaalaa jechuudha. Akkasi jiraatta. Lakki, kun haraami. Jannata kaati gartee rahaatti harkattu. Mata raahaa jedhaniin Ahmad ibn Hanbaliin. Abdallaahiin ilmi isaa gaafate. Yaa abbaa, rahaa yoon goona jennaan, duutee wayita gartee jannata seentu qofa rahaan. Ati duniyaarra rahaa barbaadda. Qabrii keessa rahaa barbaadda. Achi rahaa barbaadda. Yaa akhi, woo rahaa goonaa nurraa dhiisaa jaa. Yaa rahaatam goota yaa akhi. Ayyoo raahatin haadha. Rahaan ati gartee salaata salaattee rahaa keessatti hin harkanne. Sigalee halaal dalagattee ati rahaa keessatti hin harkanne. Ati rahaan gaafni ati harkattu gaafa salaatte, gaafa halaal nyaatte, gaafa naman zallamne, gaafa dhiiga namaa gadi hin neyne. Sigalee gaafa akka feete bikkayyuu deemtee ganda cufa bikka feete seentee baatu. Mee kunoo sii dhiiraa ganda keessa deemee kophaa ta'e. Kophaa teemee ganda keessa deemee najjeessan jetta, waan goote beektaa, gamaa gamanaan gaardii guuttattee deemattaan, gaardii gamaa gamana warra si eegu. Sigalee waa hakadaa yanna waan goote beekta, waan afaan hin jettu beekta, waan summii afaan hin facaaftu beekta. Mee kunoo ganda keessa deemu. Sigalee siifi gaardii waliin xaraganii. Wamal hayaatu duniyaa, jiruun duniyaa tun hin taane illaa lacibun, tapha, walahwun, dagu, meeshaa daguuti. Wala daaru laakhiratu, ganda aakhiraatu, khayru lilladhiina yattaquuna, afalaa taaqiluuna? Aqliin qabdanii, aqliin qabdanii maal taatan? Hada huwa duniyaa. Duniyaan gartee ganda halaakaati, ganda badiiti, ganda gartee nama soobtu, si duba si sobdi. Biliciliciin isii luxury lifeiin ummata akka malee gootee jirti. Luxury life barbaada namuu, ka iyyuus, ka afaaniin iyyuus, ka akkana ja'uus, wu'uu ja'uus, siif iyyasee taate. Luxury life fi abbaa hin beektu. Ati maal goonee sitti himna abbaa? Yoo ati dubbii gartee kana usin jaan siin galtu, ati gizee gartee hoolaan gizee du'ee samii harkaa jette Oromoon. Wallaahi hadiisa Oromoo ka ajaa'ibaati dhugaa. Hoolaan gizuma du'ee samii harka garagalee eessaa harka? Sigalee ati gizuma gartee duute hoonni san dogongora, gizuma gartee fuudhanii hidhassi wanni godhanii dirgimsi godhanii, hoonni san dogongora, sirriin firraa eegaa jaa duuba. Sigalee maal firraa eegaa? Afalaa taaqiluuna? Aqliin qabdanii? Aqlii duraan gartee duniyaa irratti gartee duniyaa warra wayita jirtan itti dalagattan, mee aqliin gaafasi? Qad na'lamu, duuba ni beeyna, yaa ergamaa kiyya, annahu la yahzunuka, si yaachisa, alladhii yaquuluuna, waan isaan jaan si yaachisa. Amma gaa daawaa rasuulaati. Gandana ati ganda kana yaamtee yaamtee daawaatti gootee yoo isaan didan, ati fasdaa bimaa tu'mar, ganda dhugaatti himii biraa deemu. Haqa jeeluu fi maal haqa jeelchuu dalagaa Rabbiiti san. Waan ja'uun Rabbiin: qad na'lamu, yaa ergamaa kiyya, ni beeyna, nahnu na'lamu annaka ayyuha rasuul yahzunuka takziibuhum laka, kijiba isaan si kijibsan si yaachifti, naaf galti, nuuf galti. Qad na'lamu, qadiin asii kun tahqiiq, taksiiraa fi taqliilaafiif hin dhufne. Qad na'lamu haqqan, tahqiiqaaf dhufte. Qad na'lamu, ni beeyna dhugumatti. Annahu la yahzunuka si yaachisa. Alladhii yaquuluuna waan ummanni mushrikaa kaafirri jedhu si yaachisa. Ati ergamaa Rabbiiti miti. Ati saahire, ati majnuun, ati akkan, ati kuhaana siin ja'an tun si yaachifti. Fa'innahum laa yukadhibuunaka. Duraan dursee siimi ha kijibsiisana duraanuu Mahammadul Amiin siin ja'anii. Ati amanama Qureesh keessatti. Maallaqaas si bira kaayyatan. Mahammadul Amiin siin ja'an duraanuu. Immoo wayta isaan si kijibsiisan si kijibsiisan seete aayata keenyaaf deeman. Quraana kijibsiisan. Akkana jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sii miti abshir. Sii miti wanni isaan deeman namni isaan deemaniif ni beeyna. Hin agarree nama gartee dubartiin gizee gartee wal loltee taan aktuu jettee gizee tuftee mucaa faddii doofaa jettiin mucaa hojii deemu gizee intalaa agarte. Wal himatan maali aktuu jettee tufte. An taakumaan tufee jetti isiin mucaa fadhiidoo jettee an mucaaniin fadhiidoo jee wayin isiin jee naaf deemtiidha si galee mala naaf deemtii tun dalaga makluuqni kana jaa akkana jaa bar makluuqni gartee gizee wal lolee naaf deeman nuuf deeman nuuf akkana deeman si galee zanni idan immoo Rabbii subhaanahu wa ta'ala wayta isaan si kijibsiisan waan isaan deemaniif haqiiqatan dhugumatti kitaaba Rabbii kijibsiisu jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qad na'lamu ni beeyna innahu la yahzunuka si yaachisa alladhii yaquuluuna waan isaan jaan. Waanni isaan jaan annahum laa yukadhibuunaka akkasii bar. Fa'innahum isaan kun laa yukadhibuunaka siimi ka kijibsiisan. Sii miti. Walaakinna azzaalimiina zaalimni bi'aayaati Illaahi yajhaduun aayata Rabbii kafran. Aayata Rabbii didan. Aayata Rabbii didan aayataaf deeman malee siifii miti. Ati duraanuu Muhammad Amiin siin jaan. Namni isaan taargeeta godhatan aayata Rabbiiti, kitaaba Rabbiiti, Quraana diduufi. Quraana diduufi. Oo nuti bari sanuma feenaa waan inni deemuun kana jibbinaa jaan kuffaarri Quraysh. Nuti silaa Muhammad numa jaalannaa waan inni deemuun kana. Laaladhu silaa isa numa jaalannaa yaada inni deemuun hin feenu. Warra keenya agarree warra siyaasaa. Warri siyaasaa bakka si isa silaa ni jaalannaa yaada inni deemuun hin feenu. Dhugaa akkas. Akkas ta'uu qabaa'u silaa akkasuma ta'uu isa jaaladhu hin tumirree ajjeesuuf jalan deemirree si galee ajjeesuuf tattaaffii hin godhin ni isin arrabsin yaada isaa dhayi gootaa ree tanaati. Goota isaan waan jaan kuffaaru Qureesh nuti silaa Mahammadiin ni jaalanna waan inni deemuun tana immoo hin feenu. Wanni inni deemu maali? Quraana kaa. Rabbii tokkicha laa yallaa quluu laa yallaa tuflihuu san hin fedhan tana isaan sanama dila kana dhiisanii. Qad na'lamu ni beeyna haqiiqatan annahu la yahzunuka gartee si yaachisa alladhii yaquuluuna waan isaan ja'an fa'innahum laa yukadhibuunaka sin kijibsiisan walaakinna adh-dhaalimiina biaayaati illaahi yajhaduun zaalimni aayata Rabbii kijibsiisan. E yunkiruuna aayaati Allah aayata Rabbii didan. Walaqad kudhibat rusulun min qablika akkana kuna wahadha tasliyatun ala nabiy yaa sheekha gandi kun si duraas gaa nama hedduu arrabsanii nama hedduu buucaan tumanii jala fiiganii ati yoo si arrabsanii si yaaddawin yoo buucaan si fiiganii si yaaddawin ati daa'uma tee godhi maaliif ennaan sheekota si durallee hedduu arrabsan hedduu wanni godhan ayizoo Ayizoo san ni beektaami si galee. Tanaaf Rabbiin waan jeen rasuulaan salawaatu Rabbi islaam alee yaa ergamaa kiyya. Ambiyaa gurguddoo si dura Nabiyullah Nuuh irraa eegali. Nabiyullah Huud, wa Nabiyullah Saalih, wa Nabiyullah Shu'ayb, wa Nabiyullah Luut, wa Nabiyullah Ibraahiim, wa Nabiyullah Daawuud, wa Nabiyullah Suleymaan, wa Nabiyullah Iisaa, wa Nabiyullah Muusaa, ilaa gartee Nabiyullah Iisatti akkanumaan rabsan dalagaa isaaniiti kaafirri. Dalagaa isaaniiti. Ati immoo yaaddawin. Walaqad kudhibat, walaqad la wallaahi kudhibat ni kijibsiifamte ar-rusulu ergamtoonni min qablika si duratti. Si duratti ergamaa hedduu arrabsan, kijibsiisan, ee deemonni ati deemtuun kijiba. Poolotikaadha, poolotika oofta siin jaan. Polotika oofte jechuun bar ni kijibde jechuudha. Polotikaa warri keenya dur kijiba beeka. Polotika oofta jedhaniin. Polotikaa kee nurraa dhiisi gaa jedhan. Si galee? Polotikaa kee nurraa dhiisi. Polotikaa jedhaniin. Si galee? Rusulun min qablika ergamtoota si duraa fasabaruu ni obsan immoo alaa maa kudhibuu waan kijibsiifaman irratti ni obsan. Ni kijibdan jaaniin numa obsan isaan. Wa uuzuu ni rakkifaman hattaa ataahum nasrunaa hanga tumsi keenya dhufuufitti obsan. Tanaafuu atilleen dhagaan si cafaqaniis si tumaniis hanga tumsi Rabbii dhufuu irraan deebiin waan dhufteef. Kaayoo ta'e hangan takka irraan deebiin. Akkana yaa'in agarre warri siyaasaatu. Kaayoo tiyya namni irraa na deebisu hin jiru. Waan qabate namni gad lakkisu gadi hin lakkisu. Akkasi. Kaayoo gartee paartii maarree teenyaa gadi hin lakkifnu. Maarree mirkishoo keenyaa gadi hin lakkifnu. Akkasii bar namuu akkasumatti hin jiru. Yaatilleen tee qabadhu. Kaanis sana qabata. Kaanis kana qabata. Qabadhu gaa waan itti amane itti amana. Sigalee. Akkasi kunis jarri wa'uuzuu sini rakkifaman ambiyaan si duraa. Atillee yoo si rakkisanumaa ni kijibsisan yoo si kijibsisanumaa.